Kimi maqaa keetiin hin qabadha. Sayyuu saalfatu aayifoonii jedha. Aayifoonii damoza koo ji'a meeqaatiin aayifoonii bitee ergaaf. Kunoo laakotta akkas ta'e hojjedhu ishee. Dafqii nyaadhu kottu dafqii bitadhu. Rakkoo tokkoon qabu gaafa dafqa keetiin bitadhu akkatti sitti aayifoonii naa biti naan jedhee na rakkisee mataa koona nyaatee kunuuna keechaa. Aayifoonii nyaatta. Aayifoonii nyaatta. Ani ergan biyyaa ba'ee bilbila aayifoonii miti saamsingii orijinaalaan qabanne dhugaa isiniin jira. Warri Itoophiyaa kun bar yoo waa namaan jedhani bilbila nuu biti. Bilbilli biyya Arabaatii galu orijinaala. Bilbilli maaliyyoon orijinaala. Itoophiyaan orijinaalaan oomishtu biyya Arabaa bar bilbilan oomishu. Biyya bilbila oomishutu itti fidata malee biyya Arabaa bilbilan oomishu. Garuu maallaqatu bilbila oomisha. Namni kamiyyuu taanaan biyya kamiitiyyuu yoo fudhatte bitatte. Amma Itoophiyaa keessatti bilbilli baay'inaan Itoophiyaa keessatti bilbilli oomishama hin oomishama. Kanaafuu Itoophiyaa keessa bilbila orijinaala bitachuu maaltu nama dhowwe. Hundaafuu jechuudha. Shamarran as dhuftanii nama tokkoof jettanii xaartan. Viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa. Keessattuu shamarran biyya Arabaa, shamarran gola madaamii keessa jirtan. Sirriitti ijoolleen haaraa biyyarraa dhuftan adaraa keessan. Yoo har'a of agartan malee boru ni kuftu. Yoo har'a of ilaaltan malee boru ni mucucaattu. Mucucaatanii kufuu irra sigigaatanii kufuunis nama miidha. Adaraa keessan. Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenyaaf haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun affeerraa gootidha. Egaa viidiyoo kanarraa kanan dubbachuu dhufe jechuudha. Obboleettiin keenyaayyuu na keessaa dubbatteerti. Dhugaa isiniin jedha akka dhadhaatitti naaf seene jechuudha. Jechuudha. Namni taa'ee kana naa godhi sana naa godhi akkas naa godhi siin jedhu baay'eedha. Shamarri biyya Arabaa yoo goote malee yoo dhooggatte immoo hin jibbamti. Nama tokko yoo waa goote lubbuu jedhamti. Yoo dhooggatte garuu tish siin jedhu. Ati immoo isa keessaa isa tish jedhu isa filadhu. Maaliif jennaani ila gola madaamii keessa teechee hojjettee. Har'a sadhaatii kanatti daa'imummaa kee gola madaamii keessatti dabarsaarta. Laayivii kee biyyatti dabarsuu qabdu gola madaamii keessatti dabarsaarta. Uffattee nama qixxeen dhaabbattu. Dibatteetu rifeensa kee qabattu. Qaama kee eeggattu. Yeroo qabdu hundumaa gola madaamii keessatti dalagaa mana madaamiitiin dabarsaa jirta. Baay'een keenya boqonnaa tokko maleedha. Shamarran beezawee gola madaamii hundatti dalagaa wal fakkaata. Ijoolleen gola ormaa jiru hundi keenya keessattuu Saa'udiidha, Dubaayii, Kuweeti. Kunniin sirriitti wal fakkaata hojiin biyya gola madaamii jechuudha. Kanaaf gola madaamii keessa teechee mee ishee kamtu bilbila 500 ol yoo qaban dhagam garaan nyaata. Dhugaa ijoolleen yuutuubara hojjetan isaantu xiqqoo hojii isaaniitii jedhanii viidiyoo bilbila madaalawaa viidiyoo hojjechuu danda'u. Yoo bitatan dhugaa ani amman bitadhe bilbila karkaarshaa takkaanan yuutuubii kana hojjechaa ture dhugaan isinitti hima jechuudha. Ani bilbila gaariin qaban bilbila gaariidha jedhee reefuun bilbila wayii bitadhe jechuudha. Ila kanaafis saniifis kaanifis yoo jettee tokkoffaa biyya ormaatiin galtu lammaffaa ofiin ilaaltu. Giiftii koo inni taa'ee waa argatu omaatti fakkaatu. Namoota hedduuf illee gootanii argitanii jirtu. Goonee arginee jirra. Maallaqni ilma namaa ni balleecha malee hin gammachiisu. Namni kamiyyuu taanaan hojjetee dafqee luqqa'ee cinca'ee gaafa fide bu'aa maallaqaa beeka malee taa'ee gaafa fide garuu omaatti fakkaatu. Anillee kaleecha akkasan ture. Gizeen maatii kiyyarra jiru sanii waanan akka har'a dadhabaa ture kanatti hin dadhabneefan omaanatti fakkaatu jechuudha maallaqni. Har'a garuu bu'aa maallaqaa argeera. Namni tokko akkamitti akka jijjiiramu argeera. Akkamitti akka hojjetan argeera.
golli ormaa sirritti qixaatii guddaa nu kenniteerti jechuudha. Beekumsa guddaa nu kenniteerti. Har'aas teechee waggaa 3 waggaa 4 hojjettee biyya Arabaatii galte waggaa 5 hojjettee biyya Arabaatii galte yoo siin jedha si'iif gurraa si'iif mirgaa miti. Waggaa 3 waggaan 4 waggaan 10 ijoollee waggaa 15 taa'ee omaa lukkuu dhuftuun qabdu jedhutu jira. Viidiyoo yoo hojjedhee koomentii yoo dubbisee dhimmi maantu na qabe jechuudha. Mirgaayii biyya ormaa waggaa 10 taa'uun mirgaa. Oduu Itoophiyaa keessa jiraattee waa meeqa qabda? Goojjos haa taatu, waan feete haa taatu mana dhuunfaa keetii qabda. Ilmoo deecheti guddifattee barumsatti ergatta. Yaa xiqqaattu gibbii keessan keessa lukkuu fi hoolaa jira. Goojjoon xiqqishuun sun bar yoo haati manaa keessa jiraatte atis haadha manummaa kee ta'uu yoo barte si gammachiisti. Garuu har'aasitti shaqqaalaa taate kaddaamaa taate gaafasitti hojjettu. Kiyya wanna jedhamu tokko qabdaa. Kiyyaa jettee wanti itti gammaddu jira gola ormaa kana keessa. Yoo bututtuu kunoo gizee hojii keenya hojjennu itti ol seennee jijjiirrannu tuni waan nurra techuuf kiyya jennee qabaachuu dandeenya. Haala balazaa kutaan keessa jirru kun keenyaa miti. Boru keechaa baanee deemna jechuudha. Kanaafuu kiyya kan jedhamu biyyatti dirqama godhachuu qabda. Kiyya jettee gaafa asii galte. Amalli kaleecha maatii kee biraa baate sun har'a si wajjin hin jiru. Ati har'a shamarri biyya Arabaa gaafa asii galte iddoo boqonnaa si barbaachisa. Iddoo sammuun kee itti boqotu si barbaachisa malee iddoo wacaa, iddoo lolaa, iddoo wayii si barbaachisu. Asii galtee maatii kee wajjin yoo teechee guyyaa tokko yoo si aarsan bakka kiyya jettee deemtu san yoo hin qabaanne eecha dhadha. Maatiin kee immoo maatis ta'e, firas ta'e, abbaafis ta'e aguma ji'a lamaa qofa si kabaju gaafa biyya Arabaatii galtu. Saniin boodatti nurraa deemisiin jedhu. Deemi heerumisiin jedhu. Galeemi. Deebitee ati immooyyuu maallaqa kee firfirsitee erga fixxe kiyya wanna jedhamu san erga hin qabaanne biyyuma ormaa tana filatta. Asumatti dhufuu filatta. Maal gootare kiyya wanni jedhamu hin jiru maatii kee bira yoo teechu obboleewwan keetii waliin galtu haatillee si dhalteefuu inuma obsiti abbaan garuu siin lola. Kana beeki. Kanaaf abbaaf fedhe sitti haa aaru. Abbaaf fedhe si haa jibbu. Akkanatti hojjettanii akkanatti gubattanii maallaqa keechan qabadhaa. Maallaqni nama boonsa baqa. Firri nama maallaqa. Yoo maallaqa qabaatte nama biratti ni jaalatamta, ni kabajamta, waa hedduu jira. Garuu ati namaaf hin jiraattu. Wanta ofii keetti kiyya jedhamu tokko dirqama qabaachuu qabda. Wanta borutti hin jiraattu dirqama qabaachuu qabda. Biyya Arabaa waggaa 7 ol taa'uun namarra hin jiru. Ogguma galteellee kan deebitu ta'e jechuudha. Kanaa ol taa'uun namarra hin jiru. Siniif galee miti. Yoon kana siniin jedhu biyya ormaa taa'aa ba'uun bu'aan qabu. Bu'aan qabu. Biyya ormaa taa'aa baate mindaan ji'aan argattu sun yoo sammuun kee jijjiirramee qabannaa hin beekne sin jijjiiru. Sin jijjiiru. Har'a fira baay'ee qabna nu shamarri biyya Arabaa firri keenya bashbashaa. Fira maali? Fira waa'ee birri si gaafatu bichaa. Ijoollee baay'een kana rakkattan. Ijoollee baay'een kana bakka dhabdanii makaraa keechan argitu. Of ta'a baqqaa. Of ta'a jiraadhaa. Kan hundumtuu namni gargaaru qaba yoo jiraate namoota hojjetachuu hin dandeenye, namoota baay'ee dadhaboo ta'anii, mana amantaa ofii, namoota gargaaruu qabanu adda baafatanii beekuun dirqama nama barbaachisa. Nama humna qabu tokko, nama kaachuu danda'u, nama fiiguu danda'u, nama hojjetachuu danda'u tokko gargaaruu jechuun nama san doomsuu jechuudha. Namni sun gargaarsa yoo baratee jedhe doomat deema. Hojiin ittiin bareedu, hojii dhiiseet maal gochuu barbaada? Gargaarsuma barate san waan akkanaa rakkadhime akkasii yoo ta'ime kana naa godhime sin jedha. Immoo oonlaayiniidhaan dhiira jaalattee maallaqatti ergita taanan takkaa silkiitti bitta taanan takkaa mana nuu ijaari jettee maallaqatti gadi firfirsita taanan namni sun tasallee si fuudhu. Tasallee si fuudhu. Eegalee kanaafuu shamarran keenya of eeggannoo godhadhaa. Sirritti of eeggannoo godhadhaa. Adaraa keechanii isinin jedha.
maallaqa keessan qabadhaa qabannaa maallaqa keessanii tolchaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kiyyaa har'aaf qabadee dhufee asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti turtii